Kottaa waan isinitti hima. Sa'idoon jaartii argateeraa jennaan, kunoo Araba Yamanii fidatee dhufe jennaan, warri garee Sumayyaa jechuudha komantii isaan babarreessanii as dangaacii as dangaaciidhaan siriin jedha. Nama naasisaan isaan garuu akkam inaaffaan isaan guggube. Maaliif inaaffaan isaan guggube? Tokko maal seete? Maal jette seetanii? Baalaa mootobbat ነው jette. Kan Sa'idootti heerumtu abbaa manaa ishii du'eetudha jette. Amaan beekti jettu, amma akkamitti namni oluma ka'ee gadi nama deebisuudhaaf waan hin jirre wayii odeessa. Isheen tokko maa jetti? Ijoollee dhessa jettu illee dhiisi, garuu ijoollee meeqa qabdi sanuu gaafadhu jette. Wayine, warri kaan immoo otoo waan barbaadde fiddee dhufte iyyuu Sumayyaa hin caaltu. Sumayyaa qoonjoodha. Sumayyaan bareedduudha. Warri kaan immoo maal jedhanii? Ati maal jedhanii, beeksisuma maalii goote kaa dubartoota kanaa, beeksisuma maalii goote kaa dubartii jijjiiruudhaanii. Dubartii malee hin jiraattu siin jedhameeraa siinii jedhan. Dubartii malee hin jiraattu siin jedhameeraa siinii. Tokko immoo maal jettee? Anaan natti hin bareedne kunii, ishee kana mannaa ayyuu wayyaatti. Kan keenya miti baay'ee jara jedha. Habashaa wayyaa, habashaadhuma wayyaa, kana mannaa immoo ani natti hin bareeddu, kan ishee kana mannaa immoo ayyuuma sana iyyuu naa wayyaa jette. Tokko maal jetti? Kan habashaa mi'aa barii jette. Maaltu mi'aa qoy, maalidha? Maaloodhaan? Ishee tokkoon jedhaan garuu dubartii waan barreessadhee wayyaa daga akkatti. Na kan habashaa mi'aa barii. Ani hin beeku gaa, waan mi'aawus waan bishaawus hin beeku, isin beekuu dandeessu, ani garuu yaada barreeffame isinitti maa'eera jechuudha. Ati jedhanii abbaa maaliif hin taatu? Abbaa maaf ta'uu hin dandeenye? Waa'ee ijoollee kee haasa'uurraa, ijoolleen qabachuurraa abbaa maaliif hin taane? Abbaa ta'uu hin dandeenye jedhan. Inna ani kana hunda keessaa garuu kan na dhibee ishee abbaa manaa ishii du'eetudha jette sanatu na dhibe. Inni kaan immoo jaruma keessaayyuu jechuudha. Garuu walakkaa immoo maasha Allah warri jedhe jira. Walakkaan isaanii maasha Allah fuudhi warri jedhan jiru. Bareedduudha warri jedhan jiru. Mabruk warri jedhan jiru. Min gud ነው warri jedhanis jiru. Min gud ነው, yoo fuute malee siin ta'u warri jedhanis jiru. Warri Saayidoo muxut godhanii arrabsanii arraba arrabsanis illee akka ajaa'ibaatti jiru. Bakka warri kaan immoo haadha ijoollee kee deeffadhu warri jedhanis jiru. Ijoollee kee maaliif hin guddistu warri jedhanis jiru. Baay'een isaanii jechuudha. Baay'een isaanii immoo dhugaa dubbachuudhaa fi Saayidoo arrabsanii jiru jechuudha. Nu jibbisiiste warri jedhanis jiru. Baay'ee isaa arrabsan jechuudha. Warri kaan immoo maaliif erga nikaa godhatteetii achas hin baasne warri jedhan jiru. Beeksisaadhaayyuu kan as fidde nutti beeksistu situ fuudha miti, sii taanaan walii taanaan maaliif erga xumurtee hin finne, naa laalaan maaliif barbaachise? Iddoo kanatti anuu nan deeggara. Sammuu naa gaxee bane nan gashu dantaa ishiiti, garuu iddoon kun sirriidha. Inni fixee jaartii isaa godhatee underline godhatee yoo dhufee bakka xumuramaadha waan ta'eef xumurameera jedhama. Garuu ammas naa ilaalaadha, maaliidha, akkasidha akkasidha, kunuutti guyyaan sargii keenyaa minaamin minaamin sanii jedhee fidee dhufe, anillee hin deeggarre, asitti xumuratee yoo fideen jedha jedhe ture ani. Innaa otoo yeroo 100 maal of gooteeyyuu jedha tokko, otoo yeroo 100 maal of gooteeyyuu hamma Sumayyaan geessu. Amma gaa Sumayyaa afaan wal dorgomsiisaa yeroo jechuudha jarri. Maal inni Sumayyaan badduu taate jedheera. Sumayyaan xuruu miti jedheera. Sumayyaan naa ta'uu didde jedheera. Sumayyaanii bakka. Sumayyaatu dide malee Sumayyaa faanaa. Waan uumame sana Sumayyaan dhiifama gochuu fi didde kalas malee koo wanti kan biraa hin jiru bara. Irra darbaa Sa'idoon irra darbe sana irruma darban nagaa dogoggoruma haayin isa dhiisuu fi diddee, kanaaf inni immoo fuudhuu qaba. Dhiiradha waan ta'eef, waan hin taane keessa galuun sirrii waan hin taaneef, beeksisee mul'isee fuudhuu waan qabuuf malee, Sumayyaan fokkistuudha hin jenne, inni Sumayyaan hin taatu hin jenne, Sumayyaan naan taane hin jenne. Garuu namni as jala deeme maalidha, wal dorgomsiisa. Sumayyaatu caala, Sumayyaadha, ijoollee kee bareedduudha, amala qabeettiidha, isheen ogeettiidha. Inni yoom ogummaa hin qabdu jedhee beeka. Sijjammar nigistaa jedheen iyyuutti. Nigist nat tichilaallechi jedheeran. Isheen giiftiidha, itti beekti, hin dandeessi jedheeyyuu jajaa ture. Garuu isaan kun dirqamumaan deemanii intinii keessa nama gashu jechuudha. Tilliq seet naat gin kan jedhes jira. Dubartii guddoodha. Homaa ijoollummaan qabdu. Yoo ta'e illee ijoollee meeqa akka qabdu nutti himii jedhan. Amma mana isaaniitti maal beektu, Sayidoo harkaa kuffisuuf. Akka yaada isaaniitti warri komantii akkanatti barreessan kuni Sayidoo harkaa ishee kana kuffisuuf, akka inni hin barbaanne godhuudhaaf dhamaateen isaanii. Warri kaan immoo muudii yeroo itti qabatan waggaa 18 guutteetti, waggaa 18 fixxeetti kan jedhes jira. Maaliif under age akka jalaan taaneef jechuudha. Sanni ijoolleedha jedhe. Argitan akka isaan itti qorqora, waggaa 18 guutteetti iyyuu. Se'idoo irratti muudii baay'ee qabatan jechuudha. Warri kaan immoo maalumaa fi Habashaan fuutu jechuun egaa Itoophiyaa. Maalumaaf Itoophiyaa kan ta'e hin fuutu? Maaliif barbaachise? Inni kaan immoo ammayyuu Sa'idoon to'annaa Sumayyaa jala jira. Sumayyaadhuma jala jira. Bakka waan isheen jettu godhaa jira waan ta'eef to'annaa ishee jala jira, jalaan baanee. Komantoota tokko tokko immoo anuun dubbisu baay'ee nama dabbara. Sayidoo jedhanii isa sana arrabsan jechuudha. Baay'ee tokko mormaniiru, baay'ee akka Roozaa miti. Roozaa hin deeggaran, jalqabannaa argan uu jedhanii iyyaniif baay'ee deeggaran. Otoo Sayidoon Roozaa yeruma sana fuudheera ta'e, namni Roozaa falme yookaas Roozaa irratti akka Sayidoon Roozaa hin fuune dubbate tokko illee hin jiru. Garuu adeemsa Sayidoon fa'aa deddeemanii Roozaan fa'aa waan isaan goggodhan tokko immoo deebisee isaan akka isaan irratti ka'an taasise jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf sirriidhas. Taatee isaan taasisanii piraankii dhadhanii waan isaan hojjetan sun, waan nama ciiggaasisaa suni, jibbisiisaan suni akka namni deebi'ee jibbu godhe malee, Sayidoon otoo Roozaa fuudheera. Ilaali, amma ishee Yamanii kan akkatti isaanii mormaa jiran, akkasitti isaanii muudii irratti qabachaa jiran. Kanaafiyyuu anyways isaan haa mormanii, isaan yoom tole jedhanii beeku. Garuu isaan Roozaa baay'ee jaallatanii, waan isin beektanii Roozaa mormanii hin beekanii, Roozaa hin jibbines, Roozaa baay'ee tokko jaallatu. Tokkoffaa Amaariffa ishii jaallatu, haasaa ishii jaallatu, bareedduudhaan jaallatanii fi kana hundumaatiin indaam Roozaan erga fuutee Sumayyaayyuu deeffadhu, jarri lamaan obbolaa waliif haa ta'anii warri jedhanillee jiru. Ijoollee keessaniif illee Roozaan kun xuruudha jechaa turan, baay'ee dubbataa turan. Ishee kana garuu araba ishee kana Yamanii kana jibbaniira sumaachi. Yaa walakkaa walakkaa dhorkaa, maashaallaa warri jedhes jira. Innaa kana fakkaata egaa komantiin isaanii, kana ala hin jiru. Kan komantii mayyuu badaan qabu komantii ijoollee keenyatu itti baay'ata. Amaariffa jalaan dubbise baay'ee, Amaariffa jalaan irratti illee ijoollee keenya baay'ata.